Africa na ya joroko. Odanga mola bamba adichana dana. Odanga mola bamba adome. Ani maqaan kiyya obbo Kadir Bayyanaa jedhama. Argamnu godina Arsii Lixaa aanaa Shaashamannee ganda qonnaan bulaa Buttee Fillichaa maasaa obbo Shukkaaree Boonqoo yommuu ta'u, obbo Shukkaareen yeroo ammaa maasaa boqqollaa isaanii sararaan facaasaniiranii amma ammoo yuuriyaa haala paakeejii guutuutiin itti fayyadamaa waan jiraniif kana sababeeffachuun isaan bira deemne muuxannoo gaarii isaan irraa qoodamnu. Baga nagaa jiraattan fayyaa sa'an ammii isin nagaa mara nagaa fayyumaare. Akkuma arginu boqqollaa sararaan facaaftaniittan amma ammoo yuuriyaa itti godhuudhaaf qophooftaniirtan. Ani amma yuuriyaa maasaa keessatti buusaa jira. Haala paakeejii amma isin itti nu barsiiftanii hojjetaa misoomaa itti nu barsiiseen paakeejii guutuudhaan tokko haga marsaa sadii yuuriyaa kana itti godhataa jira. Yuuriyaan kun faayidaan isaa baala boqqollaa kana magariisa. Uduu kanaan hin daalachan uduu hin diimanne akka isa dhumaatiin paakeejii gaariin akka oomishaaf oomishtummaa nuu ida'amu kanaaf itti godhataa jira. Yeroo abboota keenna yuuriyaan kun hin jiru. Yuuriyaan kun waan hin jirreef akkanumaan facaasan akkasuma itti jissaniiti akkasumaan gaa midhaan sun oomishni isaa hin dhidhata. Amma yeroo amma akka paakeejii guutuun barannetti oomishni jechaa nuu dabalee akkaataa gaariin itti fayyadamne ittiin jiraataa jira. Wanti uraan kun xiqqimi isaa kana fakkaata. Kanaaf akkasii hojjetaa jira. Qonnaan bultoonni hundi akka keessan kana yuuriyaa boqqollaa jalatti buusuun itti fayyadamaa jiru. Amma qotee bulaan kun inni sababeeffate waa lama. Wanti lamaan sun maal yoo jenne tokkoffaa gatiin isaan guddate jedhama. Lammaffaa ammoo hin guba jedhame kana sababeeffatee isaan duubatti irraa itti fayyadamuu dhabaniiran. Garuu oduu kana sababeeffachuu dhabaatanii wanti kun yuuriyaan kun. Barbaachisummaa maal warri itti hojjetan itti amanneerra. Waan itti amanneef isaanillee kana sababeeffatan malee waan biraa rakkoon biraa waan hin jirreef nu amma warri itti amanne ammoo amma waan inni nu fayyadu mul'uu isaa addaan baafannee waan agarreef paakeejii guutuun itti yoo fayyadaman akka nu oomishaaf oomishtummaa nu dabalu agarree itti hubanneerra akka ittiin baranne. Wantoota yuuriyaa boqqollaa jedhamu osoo nu fayyadu nutti himuu dandeettu? Amma tokkoffaa kun maatii isaan nama sadii qopheeffadheera. Lammaffaa kun maatii durattuu isin himeera. Amma gartuu yuuriyaan kunuuti akka jirtanii kiiloogiraama 33 ittiin buusuuf qophaa'eera. Kan ittiin qophaa'u kunis qorkiidha. Qorkiin kunillee akka irra leenoomni akka hanqannetti meeshaan isaa aragaagaxee akka waan naa himuuf kanallee qopheeffadheera. Qottoonillee akkuma beekamu kan ittiin yookaan ittiin obaasaa shuqunnee hadaa jalaa dhoogginuun. Akkasi qophoofnee maasaa keessatti argamne amma yeroo ammaa kan isa baqaa shuqunuuf itti qophoofne keessa. Baay'ee gaarii. Akkaataa yuuriyaa itti buusanii wal duraa duubaan nutti agarsiisuu dandeettu? Eeyyee. Hin danda'a. Lafuma saantimetira 5 irraa fageessee buusaara. Wanti amma saantimetira 5 irraa fageessee buusuufi gama naannillee hidda qaba. Gama siinillee hidda qaba. Hidda kanaan ofitti harkisee ka'e argachuu danda'a. Yoo itti dhiyaate ammoo faayidaan isaa hin guba. Yoo amma akkana addaan sisse ammoo hidda kanaan argatee faayidaa guddaa nuu kenna. Akka hin gubneef irraa sissaara jecha kanallee. Kanaaf faayidaan inni nuu kennu waa akkanaa kana. Haala ittiin baranneen muuxannoo ittiin hojjetaa misoomaa nu barsiiseen akkasis saantimeetira 5 irraa sissaa hidda isaa irraa sissaa akkasitti deemaa irra. Yoo saantimeetira 5 hin goone yookaan ammoo yoo 10 irraa sissan ammoo hin fudhatu yuuriyaa. Hin fudhatu kanaaf hiddi isaa dhaqqabu. Kunoo yuuriyaa kana buusaa jira. Maatiin kiyya duubaan hujaara. Maatiin kun wanti dafee duubaa hujuuf akka midhaan yuuriyaan kun hin urqineef. Kanaaf dafanii irra deebisaaran jecha. Baay'ee gaarii. Maatiin keessan kun duubaan wanti deemaa jiraniif akka yuuriyaan kun burqee hin banneef duubaan biyyee itti buusaa deemaa jiran. Eeyyee. Amma nutti agarsiisaa turtaniittanii baay'ee bayeessa. Gara fuulduratti of eeggannoon boqqollaa faca'e kanaaf isin godhu. Obbo Kadir amma wanti qotee qonnaan bulaan keenya godhuu qabu tokkoffaa haala ittiin baranne isa irraa gorree sangaa wakannaan amma itti qabnu kuni hidda isaallee hin ciccira. Lammaffaa boqqollaan sullee hin qancara. Kanaaf qotee bulaan keenya of eeggannoo godhuu qaba. Akkaataa isin nu barsiiftan saniin marsaadhaan si'a sadii yeroo saantimeetira 5 irraa sissinee itti goonu.
damne otti otte bulani jolle to wiftu bakkati nin takam yo ammo akasin gone o mishaga guddawan nu kinile kan akasin ittidemu qamna sunammo boqollan kales akabotin kenatti hojjo sosuniti sangan suni mi da gudda qabale mi caccaballe hiddisalle tu qamalle hin qancaralle kanat package akata timbarne sanin marsa sadi santimetira shani irafa gesire tugone qottoma shuqune irawodimne qote bula kenna faida kenna kummi da akata ni sejuria ratiti tindalaga tankum baye garida wannama jajjabesu faida ni yuria ma albuda kanu edo lamma famo albuda kanan lola haramede akkanu itti dabalu faidan isa kan sadaffan ammo akobe kamu bala magari sanu goda girma sale afafan faidan yuria ni nogodu sanyi kenna jalarra qabe haga sammu olgute nudala yecha gutti gute shanaffan ammo omisha mawtuma nu dabal faida yuria kan arida damsi konnam bultota abroti sindabar ani damsa qote bula kenna ndabarsu yuria kuni gatin isan guddate ani kadubatti rarki fatani taun qab siyasadi marsa sadi package gutu yo fayadamani yuria kuni hintakam mari takama wajenu omisha omishtu male hindabala bala bokollale magari isa himidas jirma sale eda sanyi sale gutu mangutu haga jalada qabe haga gubba hinken amma wan faida yuran qabu isin timir faida kana qaba yuran qote bulton duba ra harkifatan harkifachu rabani package gutun marsasi asadikan akatin takqabatan asdebani itin fayadamu qabani yuran qiqimi qaba faida qaba jiret akqote bula tokoti damsa qote bula kiyafda kesan arsa gotani mutanno gari kana qonnan bulto tabirotif wan dabarsitanif makakiyaf wajira qonnana shashamaneti galatoma ulfada sininjeda ayata galatoma kafajama akalurran bande de ba nunanna sinille tode fayata tile tiyo fannar gacho kaban tokofan bokollan sararan fachawo kaba lamafan yuran kilograma soddomi sadi marsa lamafaf qopawo kaba sadafan yurian yero bokolla yeletti bufamu santimetra shan bokolla rafagacho kaba arfafan bokollan yurian akumatti wekein biyon santimetra torba sirritti uifamu le armanoliti tukamankana sirritti ubachodan omish tao marsa sadenu yuria fayedan gudan omishaf omishtuma ke nakam bokolla kana dachan dabalun akka jijira mafi cop of tennis injera odiko na ya joroko odanga mo lavamba adichana dana odanga mo lavamba adome.